الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد القيوم الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خلق فسوى فقدر وهدى وجعل من الإنسان زوجين ذكرا وأنثى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى وخليله المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه النجباء وعلى التابعين لهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، ومما يحسن التنبيه عليه والتحذير منه ما نحن فيه من غلاء المهور وتكاليف الزواج التي ترهق كاهل الشباب وتثقله في الديون. ولو استعرضنا التاريخ وعاداتنا قبل بضع سنين لوجدنا، وعاداتنا قبل بضع سنين لوجدنا أن المهر كان بسيطا يسيرا رمزيا، وقد يصل إلى حد التعاون بين الزوجين. فما الذي حدث حتى أصبح الزواج أمرا مستحيلا لدى الكثيرين ومركبا صعبا على الباقين؟ واعلموا أن التيسير في الصداق هو من أسباب البركة في الزواج بإذن الله. Obboleeyyan kiyya, Rabbii keessan sodaadhaa, shari'aa Rabbii keessaniititti dalagaa. Duniyaa tana dalagaaf dhufne jechuu hin dagatinaa. Rabbi dalagaa isinirraa eegaa hin wallaalinaa. Obboleeyyan kiyya, ummata Islaamaa, waan har'a wal yaadachiifamurraa, waan irraa wal baqachiifamurraayi, rakkoon nu keessa jirru ka har'aa nu harkaa nu qabu yaa sunilleen mahriin dubartii jabaatu, akkasuma ammallee baasiin cidhaa ka fuudhaa ka heerumaa hammaatu, aganama ba'aan isaa namatti ulfaatee deeynii isaa kafaluun dadhabamu. Osoo laallee maalirra turree as dura, aadan teenna waggaa diqqoon dura agaar dhangahin maalirra turre jechuu yoo laalle, لوجدنا أن المهر كان بسيطا يسيرا. Akkaatan cidhaa mahrillee laafama, homa namni argatu ciinillee kaluma bakka amma har'a geenne kanan geenne. وقد يصل إلى حد التعاون بين الزوجين. Yeroo garii wal gargaaranii innillee isiilleen, wayta namni namummaa qabu akka har'aa kana uf dhaaduu waytan argamin, gamaa gamanaa namni wal gargaaree walitti dhufa. فما الذي حدث حتى أصبح الزواج أمرا مستحيلا؟ Maaltu nutti dhufe? Maaltu nutti argame? Har'a fuudha hin fuudha jechuun haga waan hin malle, waan hin dandahamne, yaabbii cinqaa rakkoo haga ta'u takka namni fuudhuu dadhabee walitti dabalamuun hafee, baasiin isaa hammaatee, baasiin adda addaa guddatee. واعلموا أن التيسير في الصداق هو من أسباب البركة. Obboleeyyan kiyya, mahriin diqqaatuun, amriin fuudhaa namaa laafuun, ciinii walitti namaa qabamuun dubartii barakaati, fuudha barakaa jechuu argisiisa. Hadiisa keessatti nabiin kenna Aisha irraa hadiisa deeme, hadiisa Imaamu Ahmad odeessan keessatti: إن من يمن المرأة تيسير خطبتها وتيسير صداقها وتيسير رحمها. Je'an barakaa dubartiitirraayi, barakaa qabaatuu isiitirraayi, wayta dubbatan dubbiin namaa laafoon, waytuma dhaqan warrillee namaa awwaatee gurbaan isii barbaaduuf dhaqe milkaahuun, mahriin isillee namaa laafoon namarratti ulfaatuu dhabee, homa ati dandeettu, homa harka keetii qabdu sii tahuun barakaa qabaatuu dubartii saniitirraayi jedhan. وتيسير رحمها. Akkasuma ammallee rahimni isiidhaan laafee wayta silaa si bira dhufte zamanuma kaluu keessatti garaan isii taa'ee haadha ilmaa tahulleen barakaa isiitirraayi ja'a. قال عروة بن الزبير رحمه الله: وأنا أقول من عندي ومن شؤمها تيسير أمرها وكثرة صداقها. An uf biraa jedhe, jedha Urwaan, barakaa dhabuu dubartiitirraayi teedatamuu intala falfalaa tahurraayi amriin isii jabaatee wayta itti dhaqan warri namaa awwaatuu dhabee, kadhaa jabaan, mala jabaan, itti warwaannaa jabaan intalti sun argamuun. Eega namaa argamtellee mahriin isii hammaatee waan namni ba'aan dandeenne, waan namni fudhatuu hin dandeenne tahuuyya. وفي حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم نبين كين مال جدن جا خير النكاح أيسره الرجال النكاح irra laafadha je'an. Ka namaa laafu, ka harka namaatitti dhumu, ka gamaa gamanaa eennuyyuu hin rakkanneya. Cibaadallaah, المغالاة في المهور وارتفاع نفقات الزوج والهدايا والشبكة وهدايا الموسم فكل هذه الأمور ترهق الشباب بلينك يوم إسلاما مهر قالون أكاتن جدا أكسم وني ورا إرغن Wanni wayta adada ayyaanni argameen mawsumni kun yoo dhufe intala in uwwisan, haadhan uwwisan, abbaan uwwisan, abbeera, eessuma, obboleessa waa ergan. Kun marrinuuyyuu waan nikaaharraa uf duuba nama deebisaati. Waan gufuu nikaaharratti tahurraayi. Waan wal fuudhaa heeruma dhooggurraayi. ففي صحيح مسلم عن أبي هريرة قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم نمني وهي رسول بر رفيتي يا إرجما ربي أني انت لوهي فوري أنصار الراجين لالتي جاني نجا أنصار كي سوات تجرا إجدي دكاتي أنصاري إلالي جدين على كم تزوجتها هقم مهري كنتي في جراني قافة الرسول uqiyyaa 4 kenneefii jedhe. Uqiyyaa 4 kennee akka waan warqii labbama gaara gamaa kana jala qottanii natti fakkaatee jedhaniin Rasuulli. Maaliif uqiyyaa 4 kenniteef jechuu harkatti ceeman. Maal kana mara maa cindanaa maa nucxiik waan sitti kenninu hin qabnuu jedhaniin inni na gargaaraa jechuu Rasuula bira dhufe. Yoo argaman garuu keessa si ergineet achi dhaqxee yoo achirraa argatte argatta jedhaniin. ويقول عمر رضي الله عنه عمر اللي أكن جد يوم هري أولين كاسنا جدو لا تغالوا صداق النساء فإنها لو كانت مكرمة في الدنيا إن قال سنا ودي سنا أولين كاسنا mahrii dubartii, cidha dubartii walitti dhufeenna isii qaaliin godhina. Osoo silaa mahrii guddisuun duniyaa tanarratti kabajaa wayii qabaate yookaa Rabbi biratti sodaa wahii ka namaa dabalu ta'e, kaana awlaakum wa ahaqqakum bihaa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, silaa namni waan san isin dura dalagu ka haqallee itti qabu nabiyyi keessan Nabi Muhammadi. Innuun dalayne. Intala isaanillee wayta heerumsiisan homa diqqaan heerumsiisan. Dubartii isaanillee ta fuudhan maraayyu homa laafan fuudhanii isumatu duniyattillee kabajaa miti aakhirattillee sodaa Rabbiiti mitiif dhiisan. وإن الرجل ليثقل صدقة امرأته حتى يكون لها عداوة في نفسه. Namtichi ufumaa ol kaaseet waan hin taane haadha mana isaatii kenneet warrallee kenna gaafa kaanii waan inni yaade san dubbiin faallaa sanii yoo ta'e jiruun isaanii haga jiran haga waliin jiraatan walitti gunguma taate. إخوة الإسلام كان هدي النبي صلى الله عليه وسلم في تزوجه وتزويجه namni sunnaa rasuulaa barbaaddan karaa nabii kennaa deemuu namni barbaaddan ufii fuudhullee yoo heerumsiisillee akkaataa qaba nabiin kenna. Nikahni isaanii laafa, xaaxan fuudha isaanillee ciini isaanillee akka kenna kanaa miti laafama. ففي البخاري عن سهل بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل التمس ولو بخاتم من حديد. Nama wahiitiin intala wahii nabii keenna bira dhuftee rasuulli irraa barbaacha dhabnaan natti heerumsiisaa jedheen. Mee maal kennitaaf jedhaniin, marxoo tana kennaaf jedheen. Yoo ati uffatte isii waan uffattu hin qabdu, yoo ati isiin uffatte ati waan uffattu hin qabdu, waa barbaadi jedhaniin. Gale barbaadee humaa dhabee itti deebi'e. Mee deebi'ii deemiitii osoo qubee sibiilallee taate aartee ta isin jettaniin ta birrii 10 tana barbaadi jedhaniin. Homaan qabu jennaan qur'aana aayata 10 20 hin barsiisa jechuu irratti nikaahni hidhame hagana laafa. وفي النسائي عن ابن عباس أن عليا قال تزوجت فاطمة رضي الله عنها. أني علي جدا الرجال دبرتي إسلاما الرجال دبرتي الدنيا فاطمة الرجال نما علي أبا طالب فاطمة نبي كن نكاح الدجا. فقلت يا رسول الله ابني به ابني بي يا إرجما ربي نتجاري جتون نتفوري intala naan gayii jedheen eega nikaah naa goote. Qaala a'xihaa shay'a waa kenniif kaa jedhaniin.. Qaala maa cundii shay, waan kennuuf homaan qabuu je'een. Qultu maa cindii min shay'in, homa takka manaan qabu, waan kennuuf hin qabu je'aniin jedheen. Qaala fa ayna dir'uka alhuxamiyya, kombortaan kee ka lolaa ka biyya Huxam sun eessa jira je'aniin. Qultu hiya cindii, isii takkattii manaa qaba jennaan. Qaala fa acxihaa iyyaah, sanuma kenniif kaa je'aniin. Mahriin irra caaltuu dubartii addunyaa tanaa Faaximaa kombortaa isiilleen itti hin fayyadamne ka yoo ta'e dhiirri itti fayyadamu ta'e. وهكذا كان صداق بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akka dhageettan kana mahriin intala rasuula rabbii ka dubartiin takkallee kabajaa keessatti, sadarkaa keessatti, bareeduma keessattillee ka dubartiin teenna ta har'aa ittiin dhiyaanne. Laqad radiya lahaa abuuhaa bidircin laa tufiidu minhu shay'aa. Abbaan isii rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam in jaalate, intana tanaa mahriin taati jedheen. Kombortaa saniin jaalateef maal barbaachisa? Akeekama gurbaan kun intala tana jaalate haganaa ol waan biraati miti, hagasii gadillee waan biraami. ولنسمع بعد ذلك إلى جهاز العروسين العظيمين. Achi duuba hoo jarri kun lamaan mushurraan idaayyan lamaan akkamii walitti dhufan? قال علي رضي الله عنه: جهز رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبين كن رأى فاطمة ناكر في سجدا في خميلة أفا وهي ammallee boraatii wahii, boraatii sanuu wanni garatti naqame xajjisaara garatti naqaniiti saninnaa erganii ja'a. ولنسمع كذلك إلى الوليمة. Meeshan isiin fe'attee dhuftellee afaasan tokkochaa fi boraatii san takkittii qabattee dhufte. Eegasii hoo ciini isaanii maal tahe? Maalin ciini baye? Maal irratti wal gayan? فقد تعاون الصحابة فيها. Sahaban itti wal gargaaran gamaa gamana. Kuun re'ee fide, kuun timira fide, kuun aybii fide, kuun waa boqqoolloo wahii fide jedhan. وهكذا تم المهر والجهاز والوليمة. Mahriin isillee akka dhageettan kombortaa, meeshan waliin erganillee boraatii saniif ifa akka afaa, akkasuma ammallee ciinillee homa qabaniin, homa jiraasaniin walitti gamaa gamanaa baasan. حتى قال جابر رضي الله عنه، جابر akkana jedha: حضرنا عرس فاطمة فما رأينا أحسن منه. Keessa jirra jedha, gaafa cidha Faaximaan heerumtuu keessa jirra, waan akkas bareedu, waan sanirra bareedu ani hin argine jaa. حشونا الفراش بالليفة. Firaasha jarri irra ciisan baala timira itti nayne jaa. وأتينا بتمر وزبيب. Ufii gamaa gamana timirallee guurree, zabiiballee guurree ufumaa nyaanne jedha. Ufii cidha fidanii, ufii walitti qabanii eegasii nyaatan. وكان فراشها ليلة عرسها إهابا. Guyyaa gaafa galgala idaayyummaan bulte, firaashni isiin irra bulte, afaan isiin irra bulte kal'oo re'eetii gubbaa bulteehi jedha. وهكذا صداق أمهات المؤمنين، وهذا مع القدرة واليسار. Kanuma mahriin dubartoota rasuulallee namni gariin hiyyummarraa, dhabarraa kanarraa godhan malee duniyaan zamana sanin jirtu jedha. Laa, akkasii miti. Osomaa qaban kana dalagan, isumatu kabajaa wahiitimi duniyaa tanarratti yoo wal hiyyoomsuu wal dadhibsiisuu taate malee akka zamana kennaa kana. روى مسلم في صحيحه من حديث عائشة أنها سئلت: كم كان صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Nabiin kenna irra guddaan mahrii isaan kennanii meeqa jedhanii gaafatan. Aishaa 12 uqiyyaaf walakkaadha jette. Yoo karaa dirhamaatitti deebisan, dirhama 500 fi wahitti herregama wanni rasuulli dubartoota isaaniitiif kennan. Garii isaanii saniyyuu miti, gabrummarraa baasuu san mahrii godhatanii ittiin fuudhan rasuulli rabbi. أيها المسلمون، والأمثلة كثيرة على ذلك في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. Jiruu nabii keenna yoo laalle, mudayla baay'ee fakkeenna akkaataa waa irraa qabannu baay'ee keessa jira. Nu arra eessa jirra? Duniyaan teenna baddee, yeroon keenna badee, ganda tokkorraa ganda tokkotti yoo fiune yoo diqqaate makiinaa malee lafan deemnu. Makiinan ganda tokko keessatti birrii 50 gadiin namaan hin deemu. Dur namni gaangee yaabbata, makin lafoollee hin deema, yookaan waan biraatillee bakka sanin dhaqa. Har'a nu eessa jirra? Duniyaan teenna maalirra jirti? Hiyyummaa moo durummaa gubbaa jirra? هذا هدي مثلنا الأعلى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Fakkeenni kenna mudeelli kan of diratti ilaallu. Dalagaan isaanii kana. Sahaabaan nabii keennallee kana. Wa rasuulunaa huwa sayyidunaa wa qudwatunaa. Nabiyyiin keenna nabiyyii gooftaa keenna. Hidhannaan keennallee isa. Irra caalan dalagaa dalagaa inni dalage. Dubartoonni isaanillee kanaan heeruman. Akkasuma ammallee ijoolleen durba isaanillee bifa kanaan heerumte. Wa kaana almahru aqalla min mi'atay dirham. Zamana isaanii mahriin dirhama 200 gadi. وكان ينكر على من يزيد على هذا القدر. Nabiin keenna hin jibban, hin ceem'an nama kanaa ol dabale, harkatti didan. Sahaabdicha reefuu tanaa waan jedhaniin dhageettan, akka waan warqii gaara jalaa qottanii fakkaattanii jedhaniin. فهل نساء اليوم أفضل أو أجمل أو أطيب من عائشة وفاطمة رضي الله عنهما؟ Dubartiin teenna taarra duniyaa jirtu Aishaan caalti, Faaximaan caalti? Aisha irra bareeddi, Faaxima irra bareeddi? لا لا لا. وهل قدرنا أكبر من قدر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Moo sadarkaa keennatu anaa sihii fuudhu sadarkaa nabii keennaatirra caala? Isaan saniin jaalatanii, anaa ati ammoo akkana goonu malee, bifa kanaan jidha baafnu malee, namni haganaa wal ga'u malee, horiin haganaa qalamu malee hin dandahamu jenna. كلا وألف كلا. Lakki, dubartiin teennallee Aishaa Faaximaan caalle. Anaa isinillee warri dhiiraa nabii keennarra hin caalle صلى الله عليه وسلم. عباد الله، نجد أكثر الشباب يتعب تعبا كثيرا في أول حياته. Ilmi dargaggeessaa wayta lafaa ka'u ol deemee gad deemee, kan dalagee cinqama, in تعب, in rakkata. ولا يكاد يدرك ما يحصل به المرأة التي تحسن. Xaaree xaaree, dalagee dalagee, gaafa silaa hin fuudha jedhu dubartii waan ittiin fuudhuun argatu. Har'a warqiin 100,000 lakkaayama, uffanni 100,000 lakkaayama, baasiin cidhaa sanii ol dachaa sanirra deebi'a. Wanni inni dalage warqii bira taruu hin dandeettu, uffata bira taruu hin dandeettu. Maal obboleeyyan kiyya? كل هذا بسبب هذا التصاعد الذي لا داعي له في المهور. Wanni inni dadhabeef maarituu humna namaatii oli, uffata humna namaatii oli, akkasuma ammallee warqiin, baasiin cidhaa, meeshaa bittaan kanatu humna namaatii oli. وهذا مما يعوق عن النكاح الذي أمر الله به ورسوله. Kun marri ka gamaa gamanaa lakkaayamu, wanni baasiin kuni waan taakko fuudhaa rasuulli gufuu fuudhaa rabbii fi rasuulli kenna itti yaamaniisani. فإن المشروع في المهور تخفيفها. Ka silaa barbaadamu fuudha keessatti laaffisuudha. Ilmi namaa walitti haa dabalamu, nagayaa wal haa fuudhu, nagayaa wal haa horu. وتزوجت امرأة بنعلين وأجاز النبي صلى الله عليه وسلم نكاحها. Dubartii wahii zamana nabii kenna hadiifni illee laafu kophee lamaan heerumte. Kophee lamaan jaalattee jennaan, ee jaaladhe jetteen. Nabiin kennallee hin fudhachiis, hin dandahama jedhanii dhiisan. Mee eessa jirra nu sanirraa? Har'a wanni akkanaa yaadama? وعند النسائي من حديث أنس رضي الله عنه. Riwaayaa nasaa'itti abbaan Xalhaa Ummu Suleymin haadha Anas fuudhe. فكان مهرها إسلامه. Mahriin isiin fudhatte irraa abbaa Xalhaa, silaa namni akka keetii nama jabaadha hin deeffamu, silaa sitti heeruma hin barbaada, ati immoo kaafira, an islaama akkamii wal fuuna jetteen. Har'a ijoolleen teenna ta durbaa kaafiratu islaamatu kaafiratti heerumaa jira. Akkamiin sitti heeruma, silaa an sin diduu jetteen. Maarree yoo islaama ta'e natti heerumtaa jennaan, ee an mahrii si biraa sirraayyuu hin barbaadu, yoo islaama taate mahriin kiyya islaamummaa keeti jetteen. قال ثابت: فما سمعت بامرأة قط كانت أكرم مهرا من أم سليم. ثابت البناني maal jedha? An takkaan dhageenye dubartii irra kabajamtuu taate haadha Suleymitirra mahariin isiidha. Islaamummaa ta'e waan abbaan Xalhaa hore yookaan namni sababaa isaatiin islaama ta'e kulliin namni sababaa ta'e haadha Suleymiiti. Sawaabni isii yaa'a, mahrii isiiti isliminnaan isaa. وتزوج عبد الرحمن بن عوف امرأة على وزن نواة. عبد الرحمن بن عوف صحابة نبي كنا ور kurnan jannanni isaanii ragaa bayame duniyaa keessatti tokko, waan likkii birrii shaniitiin nikaaha godhate dubartii wahii. كما ثبت في الصحيحين عن أنس، وهذا سيد التابعين سعيد بن المسيب. Gooftaa sayyidootaa kan namni isa caalu hin jirre Sa'iid ibn al-Musayyab jedhaniini. Intala isaati ilmi mootummaa sanii Abdulmalik ibn Marwaan namni jedhamu. Ilma isaatitti dubbate, Waliid ibnu Abdulmalik ibn Marwaan. Innillee eegasii aangoo qabate, addunyaa kullii bulche, Islaama mara isa bulchaa. Yoosan intala tee naa kennii jennaan, bakka duniyaan seensisu jedhe darasicha ufiititti birrii 3 yookaa birrii 2n nikaaha hidheef. Obboleeyyan kiyya, kana keessaa eessa jirra nu? Maal fakkaanna? فيا أيها القادرون، لا تغالوا في المهور ولا تفاخروا في الزيادة فيه. Yaa jara dandeettii qabdan, yaa jara Rabbii maallaqa duniyaa tana isin bira kaaye, jara nabiyyan dadhabsiisinaa, oliin hin deeminaa. Har'a waan haarawa fiddan, bor waan haarawa fiddan, iftaan kasanitti aanu waan bira fiddan. Hiyyeessi isin waliin rakkate dhiifame jedhan, hambi waan akkanaa dhiifte jedha, isin waliin fiigaa jira, isin waliin dorgomuu dadhabe. Irra caalan nama addunyaa tana keessa taa'uu hiyyeessa, nama waa harkaa qabuu miti. Shari'aan Islaamaa fuudhatti waama. Isin gamaa gamanaa nikaaha kana waa itti dabalaa jirtanii. Baasiin adada waggaatiin jijjiirama, uffanni jijjiiramaa jira, akkaatan cidhaa jijjiiramaa jira. Abboo, Rabbii keessan sodaadha. Nama isiniin dorgomu ka isin duubarra fiigaa jiru kana isallee ilaalaa hafuura kuttanii, nuuf duubatti nu laalaa hafuura kuttanii. وإذا دخلت على أهلك ورغبت فأعطهم ما تشاء. Warra keetitti yoo dabalamtee wal feetanii wal jaalattan, waan barbaadde dalageef, waan barbaadde godhiif. Garuu biyyattiin gadi baatee waan biyyi sirraa laallatee itti dalagatuu hin dandeenye. Biyyaan hin cinqin, biyyaan hin rakkisin. Gamaa gamanaa waan cidhan ilaalle itti dabaltee ummata si waliin dorgomaa jiru rakkisin, obboleessa kiyya. عباد الله، وهناك بعض المفاسد. Akkanaan deemuun keenna kun waa baay'ee waan babbadduu qaba, sanirraa haasofna. Tokko، أن تكليف الزوج بما يشق عليه خلاف الشريعة باتفاق العلماء سلفا وخلفا. Dhiira waan inni hin dandeenye dirquun, uffata kana kenniin, mahrii kana kenniin, baasii cidhaa kana godhiin, meeshaa manaa ka akkanaa akkanaa bitiin, faallaa shari'aa Islaamaati. Ulamaan Islaamaa hin dide ka duriif ammaallee. Lammaffaan، أن من شق على نفسه يستحق الإنكار عليه. Ufii jaaladhee intala tana argadha jedhe, yoo inni waa gamaa gamanaa ka waa itti dabalu ta'e, ulamaani biyyaa namni diinaa Islaamaa kanaa ni naafu, nama kana harkatti diduu qaba. Wanni kun hin barbaachisu, dhiisi jechuun hin barbaachisaadha. Akka nabiin keenna qaallicha reefuu tana dubbanne harkatti didan, akka waan warqii gama kanaa qottanii je'aniin san. Sadaffaan، أن الزواج أمر مشروع مأمور به. Shari'aa Islaamaa keessatti fuuni waan barbaadamaa, shari'aan Islaamaa itti waamallee akka ilmi namaa wal horu, akka ammallee fasaanni lafarraa badu. Mahrii yoo qaalessine, baasii cidhaa yoo kaba faallessinu taate, nurratti jabaata, fuudhatu hafa. Maarri shari'aan Islaamaa irraa dhooggaa, irraa wanno dhoogguun kenna dirqama taya. Afraffaa، أن امتناع ولي المرأة من تزويجها بالكفء بسبب الأطماع والمباراة أمر لا يسوغ شرعا. Abbaan intalaa, obboleessi, abbeeraan abbaan ta'illee ta'u, waliyyiin mucattii yoo ka inni heerumsiisuu ka didu taate, namni duniyaa naa kennu, namni meeshaa bituuf, namni cidha akkanatti baasu in argamne, kun hiyyeessi waan akkanaan qabu jedhe yoo ka harkatti didu ta'e, ebalutti hin kennu hiyyummaa isaatiifuu yoo jedhe, hin ayyamamu shari'aa Rabbiitiin. Yoo waan akkanaa kana baay'isee, kuunillee dhufee dhoggate, kuunillee dhufee dhoggate, namni kun nama iimaanni isaa hanqinna qabu, nama diinan isaa hanqinna qabu. Aga ulamaan Islaamaa jedhan takka: لا تقبل شهادته ولا تصح إمامته. Ragaan isaan fuudhamtu, namni kun faasiqa, imaaman ammil waliyyummaan isalleen ta'u, intala san nama biraattu ka isatti aanu heerumsiisa haga jedhan takka. Kun immoo adlii Rabbiin kenna Qur'aana keessatti dubbate ka torbaan irraa dubbanne: ولا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Intalti takka gurbaa tokko yoo jaalatte, hin dhogginaa, haa walitti heerumanii eega isaa wal jaalatanii jedha Rabbiin kenna. Namni intala, namni isii baasii baasu, ka cidha isii guutu, ka meeshaa bituuf, ka warqii bituuf hin dhufne jedhee dhooggate, karaa tokkoon ufillee hin miidhe, macsiyaa Rabbii dalage. Karaa tokkoon ammoo intala akkas godhe sanillee hin dhoogge, haa nama isii fakkaatu ka isiin jaalattetti heerumtu. Karaa tokkoon gurbaa irraa fuudha jedhee dhufe sanillee hin miidhe. Waan Rabbi isaa hayyame, intalti isaaf uumamtee wal hanqisuu san lamaaniin sadiin kanaan badii dalage. خامسا. Shanaffaan, anna alwaaqi'a khayru shaahidin limaa sabbabatuhu almughaalaatu min almafaasid. Wanni nu argaa jirru, wanni dhagayaa jirru, ka arra keessa oollee bullu irra caalaa ragaati. Waanciini widdii tahuun, akkasuma uffanni qaalii tahuun, warqii bittaan, meeshaa fi wanni adda addaa jabaatuun balaan inni geesse waan nu waliin argaa jirru. Intalti galgala nagawumaan ka aduun itti dhiite ganama bakka dhabuun, ganama nagawuma gabayaa baatee achumaan eessa dhayxee dhabuun anaa isinillee argaa jirra. Fakam min imra'atin alja'ahaa dhaalika ila istijaabatin bidawaa'i alhawaa washayxaan fajarat alcaara walkhizya calaa nafsihaa wa alaa ahlihaa. Ciini hammaatee, uffanni hammaatee, warqiin hammaatee, maaliin hammaatee, dubartiin salphinna ufitti harkifte meeqa jira? Ta manatti dhalte meeqa jira? Ka nama waliin tarte meeqa jira? Eennutu itti gaafatama? Nama waan kana akkanatti gamaa gamanaa waa itti dabalee baasiin baay'atee ilmi namaa karaa kana malee karaan nan baasu jechutti deebi'e. Lakkii, Rabbii keessan sodaadhaa. Lakkii, Rabbii keessan sodaadhaa. Salphinnallee ufitti hin harkisinaa. Diqqeenna ufitti hin harkisinaa. Itti gaafatamtanii taa'aa. Yoo laaffisan barakaa qabaa. Haa dhaabannu, obboleeyyan kiyya. Jahaffaa, min adraari almughaalaati fi lmuhuuri huduuthu amraadi nafsiyyati lada shabaab. Dubbiin jabaatuun, akkatti qaala'uun, ilmi namaa saayikoolojii dhukkubsatuun mataa dhiirtillee dubartiilleen hin heeruma yoo jettu, abbaan kiyya ee jedhee nama ani barbaadetti nan kennu jetti. Isiilleen ta cinqaati. Yoo deemellee warra kiyya salphisa, ufillee hin salphadha. Gurbaalleen ani qabaadheen fuudhu, ufii geeggatiin as ga'e, makiinan meeqan fuudhama, uffanni meeqani, na waliin deemee warri ani roobin baasee nyaachisu meeqanarraa fudhata, uffanni meeqanarraa fudhata, warqiin meeqanarraa fudhatti, meeshaa manaa bittaan akkasi, guyyaa gaafa cidhaa baasiin hammaate falli kiyya maali jedhaa innillee mata dhukkubsata. Kunillee waan shari'aan islaamaa hayyoomu miti, obboleeyyan kiyya. Torbaffaa, anna takliifa zawji fawqa xaaqatihi yujlibu alcadaawata fi qalbihi lizawjatihi. Waan hin taane baasii baasuun, akka waan ilma namaa bitanitti kanallee kenn, kanallee kenn, jaarsi iddoo tana lamaan deemee birrii sanirraa fuudhee sanitti geessu irraa fuudhuu malee, itti kennuu malee, kuunillee irraa fuudhuu malee hin jiru. Gurbaa kanaa fi intala tana wal dhabbii iddoo jala lamaanititti fida. In cinqama jarri kun. Intala tana gaafa duraa inni akka biraa seehee fuudhee yoo ka wal dhaban taate, edaa tabaddee tama simaa, edaa namni ani gaafa san birrii san mara baaseef edaati tama akkanaati, bareeda sisee, waan beeytu sisee, warra keessan ka akkanasee, cidha kee ka akkanasee jechutu argama. Iddoo jara lamaanitti adaawumma argama. Osoo waluu dhabanii, mahrii waan an baasinaa kennaa, cidha irratti waan baasinaa kennaa, uffata isiinaa kennaa, intala isinii gadhiisa jedhe abbaan deebisee hin danda'a. Guyyaa gaafa isaa deebisa. Arra irraa fuudhuun naman dhibu. Arra isa gamaa gamana qotanii akka oytee qotanitti keessaa kaasuun naman dhibu. Osoo hin deebifnaa, birrii isaa deebisi jedhaniini, waan kumaan lakkaayamaa, 100,000 lakkaawamaa kana deebisee hin danda'a. Wallahu a'lam. Lakki jirana, lakki hin jirru. Qillatu zawaaji alladhii, saddeettaffaan, qillatu zawaaji allatii taqdii ilaa kathrati al-ayaamaa wa intishaari al-fasaad. Fuudha diqqaata jarana. Dubartiin manatti hafa. Tabaateetu hin heerumne. Ta dhiirsi irraa du'etu heerumuu hin dandeenye. Lakkii, Rabbii keessan sodaadhaa. Haalikkitti deebinu. ومنها الإسراف والتبذير المنهي عنهما شرعا. Saglaffaan, yaa cidha keenna, akkaataa heerumaa, akkaataa fuudhaa, guyyaa san meeshaa itti fayyadamnu, nyaata nyaannu, dhugaatii dhuynu, israafatu argama. Midhaantu gajjiga. Inumaa biyya keennan dhufin malee hoteela adda addaa fudhatanii midhaan hin nyaatamu. Biiffee jedhaniini, maalii jedhaniini, rakkotu argama, obboleeyyan kiyya. Lakki, saglan kun immoo rakkoo fuudha akkana amma nu itti keessa jirru kana keessa waan jiraati. Yaa jara qabeenya qabdan, warra wal fuutan, warra intalaa, Rabbii keessan laalaa, yoo isinitti tole waan kanatti dalagadha. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان والإسلام، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، لقد أوصى هيئة كبار العلماء في محافظة بالي قائلين: Obboleeyyan kiyya, ummanni fatwaa, ummanni ulamaa gugurdaa biyya keennaa ka godina keennaa, warri fatwaaf majlis a'laan kaayate, dhaamsa wahii dhaaman. Bakka kanarratti akkana jedhan: نوصي الجميع بتيسير أمر النكاح، ونحذر من المغالاة عن تكاليف الزوج من المهور والثياب. Dhaamsa isaaniiti kun. In ajenya, in dhaamna, nama addunyaa keessa jiru, ka dhiiraa ka dubartii, xiqqaa guddallee hin dhaamnaa je'an. Amrii nikaha laaffisaa, in fageessina, in qaalessina, cidhan hammeessina, mahriin hammeessina. والثياب التي عادة تشترى فوق الحاجة، uffata ammallee aadatti osoo ittiin haajamamne, diri'aa yoo binne sadi afur binna, kophee yoo binne sadi afur binna, maalii yoo binne sadi afur binna. Lakkii, tokko tokkotti haa deebinuuhi jedhan, akka hiyyeessi danda'u. والتي يقصد منها التباهي والفخر، wanni meeshaan kun marri bitamuuf, intalti ebaluu gaafa akkanaa meeshaa haganaa bitatte, uffata akkanaa hagana bitatte, kophee akkanaa hagana bitatte, ilmi ebaluullee intala ebaluutitti waan akkanaa bite jechuu qofaaf waan bitamaa. Rabbi sodaadhaa je'an. وكذا المغالاة في أثاث البيت، akkasuma ammallee meeshaa manaa wayta bittan qaaliin bitinaa. Waan akka tilvijiina faa walirraa barbaadu, tilvijiina bitee, biiffee bitee je'an, doolaaba biiffee bitee je'an, akkasuma soofaa bitee je'an, araba majlisii, biyya arabiyyaa majlisii bitee jedhan, tallaajaa bitee, firiijii qaba, akkasuma lawandarii qaba. Meeshaa adda addaa kana keessattuu، لا سيما في المناطق التي لا توجد فيها الكهرباء وما أكثرها، keessattuu biyya baadiyaa, biyya mabraatiin keessa hin jirre, inumaa kun hin baay'ataayyuu. Mee televizyiina biyya sitti bitanii bu'aan maaltu keessa jira? Osoo re'ee bitanii hin caalu? Biiffee bitanii maaltu bu'aan keessa jira? Yoo re'ee walii bitan hin caalu? Burcuqqoo borga nama caccabxee dhumtu 10n 20n bituun maal bu'aa qaba? Yoo re'ee walii bitan hin caalu? Yoo lukkuu bitatan hin caalu? Yoo waan boru walii ol kaayatanii wahiin bitatan hin caalu? Ilmaan horuuf hin deemani. Jarri kun maaliif waan akkanaa kana wal godhan? وكذا تحمل المشاق والإسراف في الولائم، akkasuma jedhan mallee waan hin dandeenye humnaa ol duniyaa gannaqu cidha keessatti. ولا تحميله لمن تقدم للمرأة بطلب الهدايا للعمة والخالة والعم والخال، cidha keessatti wayta cidhaa gabbara je'anii, obboleessi waa qaba, obboleettii waa qabdi, adaadan abba karaa abbaa waa qabdi, eessumni waa qaba, adaadan karaa haadhaa waa qabdi, waan kana fakkaatu. Jaarsi gaayaa iddoo jara lamaanii dubbatellee waa qaba. Osoo birrii 200 itti kennanillee 100 keessaa dhoyfate, yookaan karaa beekameen osoo keessaa fudhatellee waa qaba. Kun marrinuuyyu gufuu fuudhaati, waan cidha ol kaasaati. Rabbii keessan sodaadhaa je'an. Dhiisa, waan akkanaa kun haa hafuuhi je'an. ولكن مع كونه بهذا الوصف فقد صار من جملة الكعبة الكؤود، osoo inni waan badaa ta'u, abbaan intalaa omaanatti hin kennine jaa, gurbaan ani immoo miidhame jedha. Abbammaan intalaa sunuyyuu osoo borga nama ufii fuudhee yookaan ilma ufiititti fuudhee du'e jechuun isaa nafu. Namni gaafa ufii du'e jechuu himatu, gaafa namaa immoo maa akkanatti namarraa gadi fuudha? Gaafa namaa maa akkanatti hunda gahee gamaa gamanaan qotee mulqee namarraa kaasa? Lakki, rabbii keessan laalaa hija'an. Lakki, akkanan godhina, walii laaffisaaya. عباد الله، أما ما يتعلق بلباس المرأة، obboleeyyan kiyya, guyyaa gaafa cidhaa ilaalee uffata dubartii yoo laallu, sunnaan shari'aa islaamaa dubartiin uffatuma duraan uffattuun baati malee uffanni biraan jiru. Uffata amma zamana keennaa beeloomoo maal jettaniin ka amma deemaniin kana. Hin dandahamu. Uffanni kun lafarra yoo diqqaate meetira 2, 3 harkifama. Shari'aa Islaamaatitti dubartiin ciqilee takkaa ol lafarra uffata haruun hin dandahamu. Wa fustaanul aruus. Fustaanal aruus jechuun kuni afaan Arabaati, afaan keennatti beeloo jettan kana. Alladhii yaziidu alaa dhiraa'in famunkarun lil aruusi aw ghayrihaa laa yajuuz. Ciqilee tokko ol ka lafarra dabalu idaayyaf ta'ee nama biraalleef ta'ee hin hayyamamu. وهذا إضاعة للأموال بغير حق في الملابس ذات الأثمان الغالية. Kuni duniyaa balleessuudha. Wanni inni kiraa fuudhamuuf guyyaa tokkochaan 2000, 5000, kuni waan hin hayyamamne shari'aa Islaamaatiin. Uffanni kun osoo manattuu hafeefii ittiin achiinuu ooltee bulte, uffata namni ittiin jiraachuu danda'uu miti. Argaa jirtan, qullaa deemti, lafarra harkifama malee jismii isiitirra homaan jiran. Shari'aa Islaamaatitti hin hayyamamu. Ilmummaan dhiiraa ka intala fuudha jedhee fuudhee intala diimtuu adii biyya keessa kaa'ee uffata jismii isii argisiisuun fuudhee biyya dura kaa'ullee ilmuma akkami? Innummaan foon booyyen nyaate, hinaaffaa wahii hin qabu. فينبغي التوسط في الملابس، لا حاجة إلى ترصيعها بأشياء تهدر الأموال العظيمة. Likkimatti adeemnu, jalbaabni nuunu gaya. Yoo jalbaabni illee nuun ta'u jettan, uffatuma biraa kaayadha. Maa duniyaa bilaasha gootan? Waan duniyaa dhiirsallee, niitillee, duniyattillee, diinattillee waan hin hayyamamne maaliif kana goona? Intalti kana malee ani hin ba'u illee jettu, maal argatte, obboleettii tiyyaa? Jismiin kuni jismii borganama yoo ati duute qabrii keessatti raammoon nyaachuu deemu. Ka inumaa laammoo dhiisi, waan san caalu ibiddi jahannamooyyuu yoo Rabbi si baase malee eeggatuu deemtu. An qaamni kiyya mul'atu malee, akka biyya sirbanitti sirban malee, uffata ebalu ebalu kaayattee heerumte malee hin kaayadhu jechuun hoo akkam? وأما التغنية التي تغني النساء يوم العروس، sirbi dubartiin sirbitu ta guyyaa gaafa cidhaa inni hoo maal fakkaata shari'aa Islaamaatitti? Dubartiin mirqaana argisiisuu hin dandeetti, gammachuudha, guyyaan guyyaa cidhaati jechuu argisiisuu hin dandeetti. فالغناء في العرس والدف في العرس أمر جائز. Dibbee dha'uun, dubartii walgiltii mirqaana argisiisuun in danda'ama guyyaa cidhaa. بل مستحب إذا كان لا يفضي إلى شر. Inumaa in jaalatamaayyuu, shari'aa Islaamaatu itti waama. Rakkootti hin geessin malee, dubartii qofa haa ta'u, dhiirti itti hin dabalamin. Akkasuma amma waan sagalee ol kaasaa makarfoona kanaan hin dandahamu malee, akkasuma akka amma zamana keennaa jippaasii fidanii, yoo mabraatiin badelleef jeneetara qopheeffatanii bira dhaabatanii akka dhiirri argutti yookaan akka dhiirri dhagayutti dubartiin ka sirbitu kun أمر منكر، أمر منكر محرم شرعا. Waan badaa, waan fokkataa, waan shari'aan Rabbi irraa dhoowwu ka shari'aa Islaamaatitti dhufe. Intala heerumtu faarsuu waan bareedan, gurbaaf haa fuudhu faarsuu waan bareedan, warra irraa fuudhan faarsuu waan bareedan, gosa gamaa gamanaa faarsuun waan shari'aa Islaamaatitti dhufe. Zamana keenyallee dalagame, zamana sahaabaallee dalagamee jira. Kanaan ala wanni dalagamaa kuni haraama, haraama. وأما دخول الرجل أو الزوج على النساء، gurbaan fuudhu adda isaa seenuun yookaan miinzee wajaala waan jettanii waliin seenuun, dubartii irratti ol seenee durba sadi afur uffata tokko itti kaayanii as keessaatii fudhadhu jechuun, obboleeyyan kiyya, kuni waan badaadha. Rabbiin kenna musiibannu dhaya, eeggadha. Akkamitti waan akkanaa namni namatti dalaga? Inni durba tana afran keessaa, sadiin keessaa takkattiin niitii isaati nikaha irraa qaba. Yoo ta biraa qabee baheen itti iyyuuf, yoo inni ta biraa wajjiin maal jedhe namni biraa itti iyyuuf, itti kolfuuf, in beekamuun beekuu addaan laaluuf, jarana, Rabbii keessan sodaadhaa. Rabbi nu dhaya, musiiban dhawamna. Duniyaan dooniidha, karaa biraa bakka biraa dhaynu hin qabnu. Nullee jaalannee jibbinee asumarra jiraanna, waliin halaakamna. Rabbii keessan sodaadhaa. Intalti durbaa wayta manaa baatu baasaatii gadi kennaaf. Maal gootanii isa ol seensiftan? Baarraa haa adaadarraa fuudhu malee ittiin kennuun dubartii keessa gurbaa maa dhaabdan? Akkasuma ammallee dubartii hedduu waliin maa itti argisiiftan? Lakkii, Rabbii keessan sodaadhaa, shari'aa Rabbii keessaniiti irratti deebi'aa. Jarana karaa saniin malee hin baanu. Maaliin Rabbi oolan nu dhaye? Maaliin Rabbi dhukkubaan nu dhaye? Musiibaa akkanaa kanaani oolan ol deemaa jirti. Rabbiin keenna ol oofaa jira. Rabbii keessan sodaadhaa fuula keessa ittiin deeminaa. وتعظم المصيبة إذا اقترنت هذه التكاليف بشيء من المنكرات والمعاصي. Musiiban hin hammaatti. Baasiin kana mara ta'ee wanni hojjetaniin 100,000 miliyoonan lakkaayamee yoo guyyaa san munkaraan ciini sun ka addaan galu taate ee ima badi. Ikhtilaaxun bayna rijaali wannisaa, walitti makama, wal keessa duuduu, walitti nam'uu dhiiraa dubartii addaan hin beekan. Guyyaan guyyaa cidhaati. Walitti duuda. Torban 2, torban 3, bultii 10, torban 1, halkanii guyyaan sirba. Achi jiippaasin dhiirri dubartii wal gahee sirba. Lakkii jaranan ummata Islaamatii biyya Islaamaa keessa jirra. Balaan Rabbi nu dhaya, Rabbii keessan sodaadha. جلب للمغنين والمغنيات بالمعازف وآلات الطرب. Sirbitoota ta dhiiraa ka dubartii nama sirbee sirbisiisuu dandayu walitti fidanii gamaa gamanaa dhiiraa dubartii walitti sirbuun تضييع الصلوات, salaanni Rabbii ergalamuun namni salaatu hin jiru. كشف للعورات, awran kashafamee dubartii wanni isiin uffattu addaan hin beekan. Ta cidha dhayximunuun osoo arra heerumti jedhaniini immala qalama harkaa, miilaa, hidhii, gurraa kaanitti dibattee. وتعر في لباس الحفلات, uffata cidhaa jedhanii uffata cidhaattu addatti jira. Isa durba sadi afuriif kireessanii wal bira itti kaayanii. ناهيك عن التصوير العلني والخفي. Ati nuu dhaabadhu dhiisiyyu, fotoon halaaluma fakkaataayyu, fotoon halaaluma. Anillee taan waliin ka'a, atillee taan waliin kaata, akkuun kaan waliin ka'a, kun kaan waliin ka'a. Gurbaalleen nama fotoo isa kaasa ol kaasanii gatteessisanii wal dhungachiisanii wal jala ari'anii. Viidiyoo maal gaafatta, akkasuma odiyoo maal gaafatta? Obboleeyyan kiyya, maaluma taane? Maaluman nutti bu'ee? Balaa akkamirra jirra? Maa Rabbii kennan sodaan? Ilmuma akkamii? Ilmummaan niitii isaa nama biraa fotoo kaasisu qullaa dhaabee qomaa ol. Ilmuma akkamii? Ilmummaan gaarattiin niitii ufii deemee osoo nagayaan galateeni maal qaba? أي بركة ترجى وأي توفيق يؤمل. Mee barakama maaltu yaadama? Walii galtima warra kana lamaanii maaltu yaadama? إذا استفتحت الحياة الزوجية من أول ليلة بالمنكرات. Gaafuma galgala walitti dhufanii yoo harama walitti dhufan, yoo fotoo walitti dhufan, yoo ammoo akkasuma qullaa deemuu walitti dhufan, yoo macsiyaa walitti dhufan, barakama maaltu kajeelama warra kana lamaan eddoo? Ilma maaltu argama jechuu kajeelama warra kana lamaan eddoo? Waliigaltee akkamtu argama jechuun maaltu kajeelama iddoo jara kana lamaaniiti? Namni nu isa dinne kun immoo Rabbii samaa'ii dachiiti, Rabbii qalbiin namaa qulfiin harka isaa jirtu, Rabbii nama milkeessuu fi salphisuullee harkaa qabu. Maal obboleeyyan kiyya, Rabbirraan kajeellu, Rabbirraa yaannu, isa waliinu galchaa, ilma bareeda isan nuu kenna jechuu Rabbirraa kajeellaami. Maa Rabbii kenna jenna? Maa Rabbii kenna wal lolla? Maa Rabbii kenna wal dhabna? Lakkii, bakka fotoo kana faa Rabbi sodaadha. Warra keessan fotoo kaaftanii mass media irratti gadi dhiiftan. Lakkii jarana, Rabbii keessan laalaa. Yoo walii galtanillee daangaa qaba, yoo wal dhabdanillee daangaa qaba. Ufuma lamaanii wal jaaladhaa, ufuma lamaanii waliin jiraadhaa. Maal ummata Facebook irratti isin argusaniif dubartii fuutanii? Ufumaaf fuutan natti fakkaata. Maaliif gadhiiftan? Maaliif mass media irratti dubartii teessan gadhiiftan? Isiin homaa uf gadhiifti, obboleeyyan kiyyaa. نعوذ بالله من الكفر بنعمته، ونسأله تعالى ألا يؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربي keenyatti maganfanna ni'maa isaatitti kafaru. Rabbii makiinaa nuu kenne gooroo keessatti 50n yaabbatu ee dhugaa dhagaangeen deeman yookaan miilan deeman waan namatti ulfaataati. Ganduma kana keessatti asumaa masjida garasiisanitti ammoo 50n yaabbadhaan waan garaa nama nyaatu. Rabbii kenna kadhanna, waan wallaalan dalageen Rabbi waliin nun dhayin jechuun immoo Rabbii kenna kadhanna. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل نبينا محمد، كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر. وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء والزلازل والمهن ما علمنا منه وما لم نعلم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.